Sallallahu alaihi wasallam. Tole. عن ابي هريره رضي الله عنه. Ayyee. عن أبي هريرة رضي الله عنه، رب الرجالة. ان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii. قال. قال، ni jeeje. لا يحل لامرأة. لا يحل لامرأة، dubartii malaan hin ta'u jeene. ان تصوم. أن تصوم jennaan soomanuu hin jeene. زوجها شاهد. Haala jaarsi biyya jiruuni jeeboo, haala jaarsi ganda jiruun، إلا بإذنه، ayyama isaatiin malee soomanuun hin ta'u. Guyyaa adiidhaas yoo haajaan isa qabde itti dhaquu waan danda'uuf, tanaafuu soomanaan isa ta'abuun qabdu jechuudha. Eega fardii Rabbiiti, wanni isiirra jiru qaalii jaarsaa san geggeessuudha jeeboo. ولا تأذن في بيته. ولا تأذن jennaan ayyamaa sin gootu jeeni, akka ayyaman goone jeeni. خبر بمعنى النهي، ولا تأذن، ayyamaa sin godhin jechu keeysini. في بيته. Mana isaa keessatti، إلا بإذنه، ayyama isaatiin malee jeeni. وما أنفقت. Yaa وما أنفقت jennaan waan wanni siin kennite jeeni. من نفقة. Takkaa ولا أن تأذن، ولا يحل لها أن تأذن، isiif hayyama godhuun halaal hin ta'u، في بيته، mana isaa keessa، إلا بإذنه، hayyama isaatiin malee. فلو علمت رضاه جاز، yoo ni jaalataa beeyte, waan jibbuu abaluu kana yoo ol naqe jette, numa baqqaa jeeboo. وما أنفقت من نفقة. وما أنفقت jennaan wanni isiin kannatte jeeni، من نفقة jennaan kennaarraa wanni isiin kannatte sadaqaa jeeni. عن غير أمره. غير أمره، ajaja isaatiin malatti jeeni. فإنه يؤدى إليه شطره. يؤدى، ni geeyfama، إليه jennaan gara jaarsaa geeyfama، شطره، walakkaan sawaaba kennaa siidhaa san jeebooyi hayaadha. عن أسامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kitaabni keenya kitaabu nikaa keessa jirra. Adaba nama nikaa godhameeti tunis kunoobo kitaabu nikaa keessa jirraame. Akkana jechuudha, nama jaarsin jaalanne manan naqan akkana kuno. قال. قال، ni je. قمت على باب. Soomanallee soomana fardii yoo taate malee, ta fardiin irra jirtu hoo soomanu qabdi dirqama san isaatiitu maratee irraa ciisuu qaba laal ayyaadha. عن أسامة رضي الله عنه. Wajji soomanee gargaaru hin danda'u. Takliifni kasiiti, dirqamni kasiiti, inni kasaa bahee jira, kasiisuutuma soomanti kaaboo. Yoo fardii taate immoo haajaatii haajaa isaa ta sunnaatiif soomana qadaarra jiru soomanuu dhorkuun qabu jeeboo. Tan akkana jeetun nama sunnaa soomanu baanaa hey. عن أسامة. Irra bashin galte. عن أسامة رضي الله عنه. Tole. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabirraa odeeffame. قال. Ni jeeje. كنت على باب الجنة. Ulaa jannataarra niin dhaabbadhe jeeni. وكان عامة من دخلها. Irra hedduun nama jannata seenuu jeeni. المساكين. Warruma harki humaa hin qabne jeeni, harkuma qalleeyyiidha jeen duba. وأصحاب الجد. Warreen qabeenyaa. محبوسون. Dhorkamoodha jannatarraa. غير أن أصحاب النار. Yaada وأصحاب الجد، warri durumaa, warri qabeenyaa، محبوسون، jannatarraa dhorkamoodha jeeni. Badii waan kafraniifi miti beek, wooma qabaataniif jecha malee. غير أن أصحاب النار. غير أن أهل النار، warri ibiddaa immoo، قد قد أمر بهم، duruu ajajuun godhame, warra kufriidha. إلى النار. Gara ibiddaa duruu ajajuun godhame kutanii hujee beekadhu, muslimuma warra qabeenya qabu baana malee qabirootiimi. وقمت على باب gana النار. Irraa isaa bankaa qabeenya bakkatti baase moo aliif irraa eegalanii bayin ilaayaa wassalaam. وقمت على باب النار. Hulaa ibiddaarraniin dhaabbadhe jeeni. فإذا عامة من دخلها. Irra hedduu warra ibidda seenuu san jeeni. النساء. النساء، dubartiidha jeen. عن عائشة رضي Maaltu الله kanatti itti guure jennaan ayaadha. لقلة صبرهن، obsaasin qabanii، يكفرن، kufrii dhammaas Rabbi kabranii jeebo, nimaa Rabbii tan irraanfatanii irra hedduudha, kanaaf jecha jee duuba. Tole, ammas. Washaawatuhunna kasiirun, fedhiin isaanii hedduudha. Mukhaalafatuhunna, nabi khilaafuun isaaniis hedduudha jeebo. Kunoo aayata fuudhaa faasniin kaartii miire bartanoonni ibiddatti guuramaniif irra guddaadha. Ayyaana aboo bakki cuftee numaaf taate tamanarra fuudhuu saniin naan taane jettiimi. Aayata hin kaarraan mooni seente kaaye. Hinaaffaan kophaadhaa bar hinaaffaa ni jirtii nin beekaa. Yoo akkas jette wayyaa siiti. Ayata sana hin agaruu sun hin tahuu yoo jette ni ciifte takkasiiti. Nohii jeeboo mukaalafaa isaaniitu hedduudha jeeboo. Kitaaba irra jirti irraa hin kutaa, xalayaa sana irraa hin kutaa jennaan lakkii irraa hin kutin inni jirti ni beekaa baduu. Ahaa yaada. Tole. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي كان إذا خرج كان نتي إذا خرج إنا يقا ملتو به جيني أقرأ بين نسائه أقرأ هتا دمرا بين نسائه جدو بيرن سايتا مريتن تام بيف وجديمتي جيبو فطارت القرعة فطارت القرعة هتان نبات جيني لعائشة وحفصة عائشة في حفصة داف بات جيني وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي إذا كان بالليل هقا هلكن تهن سار مع عائشة سار مع عائشة عائشة وجدي مجيني يتحدثون وجها سواس جيني فقالت حفصة حفصة نجت جيني لعائشة عائشة دان لما حصل لها من الغير hoggaa hinaaffaan qabde Aayishaadhaan jette Hamsaanii jeewoo. Alaa tarkabiina leeylata. Mee takkitti eedanuu yaabbattu. Baciirii. Gaala kiyya kana yaabbadhu haa jette. Waarkabu baciiraki. Anis keetiin yaabbadha. Tanzuriina waan zuru. Tanzuriina ni laalta. Ilaa maalam tanzurii ilee waan duraan hin agarin irraa barta. Waan duraanis gaala kee kanarraa ni laala. Waan haarayaan irraa laalaa atis kiyya kana yaabbadhu an keetii yaabbadhaa jette jeewo. Faqaalati balaa. Balaa hayaadhaa jette Aayishaan. Farakibat. Farakibat gaalaaf isaanii yaabbatte Aayishaan jeene. Fajaa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyiin ni dhufe jeene. Ilaa jamali Aayishata. Gara gaara Aayishaadhaa dhufe jeeboo nabiin. Wa alayhi Hafsatu. Haala Hafsaan irra jirtu ni jeene. Fasallama alayha. Irra salaammatee Hafsaan jalaa deebifte jeene. Summa saara. Summa saara Huseen wajjin deeme jeene. Hattaa nazaluu. Hanga ee beeke haa'ee. Hayaadhaa jeeboo isin rasuulaaf deemti mee gaalaa deemti. Hattaa nazaluu. Hattaa nazaluu amma qubatanitti Aishaan nabiin har'aas asuman na jala dhufaaf teessii mire. Waftaqadatu Aishatu. Waftaqad akkana jechuudha jeeni waftaqadatu nabiin dhabde Aishaan jeeni. Lammaa nazaluu. Hogguma kunoo qubatan gabbu'anii gaalarraa bakka takka. Jaalat rijlayhaa. Jaalat rijlayhaa miila siini kaayyatte jeeni. Beena lizqiri. Dhiirii jidduu bakkeessa jeebootu si. وتقول فتقول نيتي جيني يا ربي سلط علي يا ربي سلط علي أقرب يا ربي قجيبون كاسي أنا جنين تو يتي أو حية أو حية يخاجوين كاسي أنا جنين تو يتي تلدغني تلدغني أنا جنين تو يتي جيني ولا أستطيع أن أقول له شيئا واتكلي الرسول أن جتشون دنديو ناتو إفقود يتي جيو يا عايزين إفقود همي Ayaadha akkasittiin tanaaf kadhadhe jette jeeoo. Inna kayda kunna aziim jee jeeoo mala waliin baasanii mire. Haay dubbii jira boo. Tole boo. عن انس رضي الله عنه قال Kitaabun nikaahii gaa'ii namni kunoo nikaa godhate. Hoggaa takka takka wanni kanaatis ni jirti. Tashaajurri mana nabiitu numa seene. Aboo atiis gartee maanta nama maaliif dubartiin narra wal lolti hin jaanii jechuudha abbaan lama fuudhefitti. عن انس رضي الله عنه قال Qaala ni jeeni jeeni. ولو شئت ان اقول Odoo waa tokko dubbachuu fedhe jeeni. قال النبي صلى الله عليه وسلم Waloo shiitu odoon fedhe ana quula jechuu qaala nabiyyu nabiin ni jee jechuu odoon fedhe hiis. ولكن قال Aquulu numaan jea jeeni. Odoo nabii jee jechuu fedhees lakuntu saadiqan fi tasriihii dhugumaan himaa dhugumaan jee jeeboo. ولكن قال Waloo shiitu ana quula qaala nabiyyoon jechuu fedhees. Lakuntu saadiqan dhugumaan taa dhugoonfamaadhaan dhuga kanuma dhugaa dubbateen taa jeeboo. Walaakin qaala. Ta'ullee immoo qaala gartee nabiin ni jee jeeni. As-sunnatu. Walaakin ta'ullee immoo jeeni. Qaala ni jee as-sunnatu sunnaan nabii jeeni. Yaa tazawwaja al-bikra. Walaakin qaala anas ni jee as-sunnatu sunnaan nabii. إذا تزوج البكرة Hoggaa gartee dubra fuudhe. أقام عندها سبعا. Ala sayyibi sayyibaa irratti aqaama indahaa isii bira ni taa'a wujuuban dirqamaan sabaan halku 7 jee. وإذا تزوج السيبة Gaafa immoo sayyibaa fuudhe ta mana jirtu irratti أقام عندها ثلاثا. guyyaa 3 isa bira taa'uudha dirqama jeen duba. Hayyaadhaa jeewo. An Asmaa radiyallahu anhaa anna imra'atan qaalat. Akkanaa jee duuba laalamaan tana bar takittii karaati malee hogguuchi dhaqan ka isaan cuftii ilii wal qixa hogguu bakka bakkuma deeman. Hayyaadha jee duuba yaa. Anna imra'atan. Anna imra'atan intalti takka. Qaalat yaa Rasuulallaahi. Yaa ergamaa Rabbii jetteeni. Inna lii darratan. Inna lii darratan mansaanuun qaba. Fahal alayya junaahun. Fahal alayya junaahun diliin narra jirti. In tashabbaatu min zawjii. In tashabbaatu yoon quufa himadhee jette min zawjii jaarsa kiyyarraa. Khayra allazii yu'tiinii. Woo manaan kanneen hunda tanaas naa kannee jira tanaas naa kannee jira jee yoon himadhe jee. وقال رسول الله sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni je'e المتشبع almutashabbihu jennaan inni gartee himatu بما لم يعطى bimaa lam yuuxa waan hin kannamin كلابس ثوبي زور akka nama huccuu ergisaa uffateeti jeeboo Tun ergisaadhaa hoggasuma sirraa fudhataniimi akkanaa jeeboo zuuriin tun silaa cubbuudha. Kalaabisi sawbee zuurin jeeni an yalbisa sawbee wadiicatin oo aariyatin yazunnu naasa annahumaa lahu jeeya akka nama huccuu lama uffateeti jee zuurin ta ergisaadhaa jee tan gandi tasaatii taa'u ta inni immoo laa yaduumu irratti hin turre jeeboo fayattadiu kan boru qaana'u jirraa fudhatanii. عن ابي هريره رضي الله عنه Ayyee. عن النبي صلى الله عليه وسلم Nabirraa odeeffame jechuudha. انه قال Ni jeeje. ان الله يغار Rabbiin ni hinaafa jee. وغيرة الله Hinaafaan Rabbi ان ياتي المؤمن muuminni dalaguudha jee. ما حرم الله Waan Rabbiin irratti haraam godhe magani. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت Qaalat ni jette. تزوجني الزبير Zubeer inna fuudhee jette. وما له في الأرض والغيرة صفة من صفات الله تعالى. Hinaaffaan sifa Rabbi olaanaa ta'e irraayi. وهي من صفات الكمال صفة كمالات لا نقص في بوجه من الوجوه خرا tokkotti illee irrina hin qabdu jennaan. تزوجني Warri tana hin kaarra jettu. Bakka itti galtu laalladhu jee yaa. تزوجني الزبير. Warra sulli jee diddee jee. Antum a'lamu amillaahu jeeni. Sa isini beeka moo rabbi beeka jeeni. Am rasuuluhu moo rasuula isaa beeka jee yaa. Ayaala. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت Qaalat ni jettee jee. تزوجني الزبير. Zubeeri na fuudhe. وما له في الأرض Dachii keessatti isaaf hin taane. من مال Qabeenyi tokkollee yaa. ولا مملوك Gabrilleen jee. ولا شيء. Waa takkallee qabu jettee boo nakiratun fi siyaaqin nafyi ta'ummul jamii'a waa takkaa hin qabu jee boo. غير نادح. غير naadiin tootuu gaalaa takka malee ta bishaaniin waraabbatan. وغير فرس. Farda tokko kan jihaadaan godhu malee. وكنت أعلف. Akkasumaan kuntuniin ta'e a'laf faras a'lifu farasahu ka farda isaa okeysuun taate jee. واستسقي. A'lifu ka okayuun tahe jette farasahu farda isaa yaa. واستقي الماء. واستقي الماء bishaanis niin obaasa. وأقرز غربه. Waraabeeni. Waaqrazu jennaan ammaan tana jee akkasi jee. وأقرز غربه. Waaqrizu jennaan ammaan tana niin hodha jee. Qarbahu jennaan amma okolee isaatis niin hodhaa fi waa ilnoo gartee. Dalwahu jee waa ilkaanaa niin hodhaa ittiin qarba waaqrizu niin hodha. Qarbahu gorboota isaa yaa. وأعجن. Waajinu jennaan daqiiqaas niin qoosheessaa fi. ولم أكن أحسن أخبز. ولم أكن أحسن waa hedduuta tolchitu hin taane jette akhbizu biddeena biddeeneessutti biddeena hedduun beeku jette. وكان يقبض جارات لي. وكان جنان تي لما قدمنا المدينة من مكة وقام مكة مدينة قال يخبز بدين ستة جارات اللي الله نافته تدفين الرا بدين قد. من الأنصار. من الأنصار، أنصار الرا عثمان جبد مالك كيف ما في الدو بدين بين ملأ. وكنا نسوة صدق. وكنا نتان قرتي ما أنت ندبرتوني الرا أنصار سن نسوة صدق جنان orma gaggaariidha ta'an jette. Biddeen illee kun oolaan namarraa godhanii waa nama dhiisanii naman qaaneessanii. وكنت أنقل النوى. وكنت ننت أنقل النوى خخلي دويدر guuru. من أرض الزبير. تجي ooyiruu Zubeerii irraaya. التي يقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tan rasuulli rabbii isaaf mure amwaala Bani Nadiir irraa. على رأسي. Mataa irratti guura. وهي مني. وهي مني isiin narraa. على ثلثي فرسخ. على ثلثي فرسخ sulusa lamaan farsakaatii jedhamna sa'a takkaanusaaya. فجئت يوما. فجئت يوما guyyaa tokko deemaatiin dhufe. والنوى على رأسي. Haala khilleen mataa kiyyarra jirtun timirriya. فلقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaa rabbiin hin qunname. ومعه نفر من الأنصار. Haala jammaan ansaara irraa ta'e wajji jiruuyya. فدعاني. فدعاني keessaana yaame. ثم قال. Amma obboleettii jaartiitiime. ثم قال eeganaanii jee ciisi ciisi jeen gaalaan. ليحملني خلفه. Akka if duuban na fuudhuuf yaa. فاستحييت أن أسير مع الرجال. فاستحييت nin qaafadhe أن أسير مع الرجال dhiiraa wajji deemuu yaa. وذكرت الزبير. ذكرت nin yaadadhe الزبير وغيرته Zubeerii fi hinaaffaa isaatis yaa. وكان خير الناس. Irra hinaaffaa namaat ta'ee jette boo. فعرف رسول بالنسبة الله إلى صلى علمها. الله عليه وسلم. Tole obboleessa jechuudha. فعرف. Tole boo فعرف jennaan akkasi beeke jeene. أني قد استحييت. An kan qaanfadhe ta'uu rasuulli na beekeeti jeene. فمضى. Akkasuma na dhiisee kutee jette. وجئت الزبير. Nuno namni ni haa godhame xabi'aa jaarsa fi eeggatuudha qabaa jechuudha laal dubbiin. Yaa adabani haatiimi. Hinaaffaa jaarsaa beeku qabdi. Akkuu jaarsi si hinaaf. Isiinis waan inni itti hinaafu san tooftumatti akkasi bira wal bira daddabarsitee eeggachuu qabdi jechuudha. فجئت الزبير. Zubeer inni dhufe. فقلت. Nin jeen. لقيني رسول الله. صلى الله عليه وسلم ifiif warra rasuulli na dhufeeti. وعلى رأس النوى. Haala mataarra khilleen na jirtuuni. ومعه نفر من أصحابه. Jammaata asaabaa isaarraa ta'e wajjin jira. فأناخ ليركب. فأناخ لي naaf gartee ciibse gaala ليركب akkaan yaabbadhu isaa wajjiini. فاستحييت منه. Qaanfadheetiin. وعرفت غيرتك. Hinaaffaa teetis beekee. فقال. Akkasit dhiise kanii wajjin hin qorinii mataarra kaayadhe kunoo khilleen mataa na urtee dhufee jetteen boo. فقال. فقال Zubeeriin ni jeejeeni. والله لأملك النوى. لأملك النوى wallaahi khillee mataarra fuudhuu saniitu jeeni. كان أشد علي. Akka malee na laaleysa jeeni. من ركوبك معه. Rasuulaa wajjin yaabbattee dhufuurra jeen duuba. قالت. Ni jette jeeni. حتى أرسل إلي أبو بكر. Hanga Abubakar akkasumatti hin jiraadhee حتى أرسل إلي أبو بكر amma Abubakrin naa ergutti. بعد ذلك. Eegas boodaa jeeni. بخادم تكفيني. بخادم خادمة تكفيني xaaxaa naaf gahu kana gargaaru. سياسة الفرس. سياسة الفرس خادمة يكفيني naaf gahu سياسة الفرس tajaajila fardaa jette boo. فكأنما أعتقني. Akka waan gabrummaa irraa na bilisoomseeti jee Abubakriin abbaan kiyya. Jaa abbaan intalaa nama gargaaruun jaartii abbaan intalaa intala isaa jaarsa jala gargaaruun wooma jiraati hono Abubakriin Zubeerii jala gargaare waatti kakkannuun numa jirti warra qabaatee abbaan jeeboo jala bulchuun numa jirti jeeboo waatti kakkanne. عن عائشة رضي الله عنها قالت. قالت ni jette. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan rabbii naan jeejeen. إني لا أعلم. Yaa Aashe إني لأعلم barannumaan beekaa. إذا كنت أني راضية. Gaafa akkaan narraa jaalatte gaafa narraa jaalatte sumaan beeka jeeni. وإذا كنت علي غضبا. Gaafa natti aara qabdu sumaan beeka jeeni. فقلت. Akkasittiin jeeni. من أين تعرف ذلك؟ Isaa sanarraa beeytaan jennaaniin. فقال. Ni jee jeeni. أما إذا كنت أني راضية. Gaafa mootiyya qabdu jeeni. فإنك تقولين. Ni jettaa jee afaaniin hin ustu. لا لا ورب Laa محمد. Wanni sun akkasii miti warabbi Muhammadin rabbi Muhammadiin ka hadheettee maqaana dhodha'uu heddummeessite jeeni. وإذا كنت علي غضبا. Gaafa mootiyya hin qabne jeeni. قلت. Ni jetta jeeni. لا ورب إبراهيم. Laa lakki wanni sun akkasii miti. Rabbi Ibraahima rabbi Ibraahimiin ka hadhee jetta jeeboo maqaana dha'uun feetu jeedu. قلت. فقلت nin jeen. أجل والله يا رسول الله. Eeyyee wallaahi yaa rasuula rabbi akkasuma. ما آجر إلا اسمك. Hoggaan aaree maqaa keetiin malee waan ooduu jettee ni jeeboo. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه. Ajaa'iba isin jettu reeboo maquma keetiin oodaa gaafaan aareesi yaada gartee amma waa'ee keeysoodha. Jaarsaa fi jaartii wal bira taa'anii walii yoo ibsatanii haalarraatti deeman wal gaafatan rakkoon hin jirtu jeen duuba. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan rabbii. قال. Ni jeeje. إياكم والدخول على النساء. إياكم dhorkamaa isiniin dhorka والدخول seenuudhaan isin dhorka والدخول بالنصب إياكم dhorkama if eeggadhaa والدخول seenuu if eeggadhaa jeewo. على النساء. إياك والشر وناهه نسب محذر بما استتاره وجب يبولال يا. على النساء. Taziiraa bakka tana jira jechuudha. إياك hoggaa dhufte. إياك والشر وناهه نسب محذر بما استتاره وجب. يا رجيني. على النساء. على النساء dubartii irra seenuu eeggadhaadha jeeni. وقال. باعدوا أنفسكم lubbuu teessan fageessa akkanaa bal'aa. الدخول على النساء dubartii irra seenu irraa fageessaadha jechuu bar. وقال رجل من الأنصار. Gurbaa warra ansaaraa tokko ni jee. يا رسول الله. يا رسول ربي. أفرأيت الحمو؟ Mee dumaashii naa odeessi. قال. قال ni jee. الحمو الحمو. الحمو dumaashiin. الموت. Du'a jee. أنا. Dumaashiin du'a jee. Afaan Arabaa afaan Oromootti irra taati immoo isin afaan Oromootti irra taati. Balaakaa jinaasan tammidha qabdi. Dumaashiin du'a jette laa. Dumaashiin du'a. Daaldaalii wal gaxxame jechuudha bara. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال. Obboleessii jaartii ammoo jaartii obboleessaati haa dumaashiin. لقاؤه qunnamtiin isa kana مثل لقاء الموت إذ الخلوة به تؤدي إلى الهلاك. Tun du'a jechuun halaaka diini si fiddii jaartii obboleessaa irra seenuun. Akkana. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال. Ni je. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin rabbii ni jee jedhe. لا تباشر المرأة المرأة. Dubartiin dubartiin maxxantee wajji bultee jee في ثوب واحد huccuu takka keessa. فتنعتها. فتنعتها jennaan galtee wassaftu jee. لزوجها. زوجها jaarsa siitiif yaa. كأنه ينظر إليها. كأنه ينظر إليها akka waan garasii ilaaluutti jee. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Dubartiin dubartii wajji halkan bultee qaama sii hunda wassaftee qabdiimi jaarsa sii bira dhuftee aboo bargaa isiin sun takkanaa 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 jettee akka qalbiin isaa chukkuttu hin godhinii jee. Gurbaanis gurbaa wajji wanna jee akkasitti gurbaa wajji hin bulee isii bira galee isa san hin wassafiniifii je. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال Qaala ni jeeje. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulallah ni jeeje. إذا طال أحدكم الغيبة. Tokkoon keessan hoggaa imaltuu dheereysee turee dhufe. فلا يترك أهله ليلا. Halkan warra isaatti hin galin waan si mudataa waan hin beekne jecha jeeni. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Maaliif jechuudha? Maaliif halkan itti hin galle? Eh? والعلة في ذلك ربما يجد أهله على غير أوبة من التنظيف warran qulqulleeffatin kan tottoliin dhufaata mataa faaggaatti jaarsaaf tottolfachuun bareedduudha takkanaa tana dhufee jibba sanii jecha jechuudha. قال. Takka isiidha harkaa haala jaalala haala isiin haala akka malee irratti oduu jirtuuti. Wassatru maxluubun bisharci tanaaf hin barbaachifne jechuudha. Isii akka malee jirtuuf har'a dhufa. قال. Qaala ni jeeje. إذا دخلت ليلا. Hoggaa halkan mana galte. فلا تدخل على إذا أهلك. دخلت hoggaa ganda seente leeylan halkan ganda seenuudha. فلا تدخل على أهلك. Warra keetitti hin seeninii moggaa galii buli. حتى تستعد المغيبة. Hattaa tastahidda amma gartee hunoo saphii cirattutti jee almugiibatu ta jaarsi fagaate. وتمتشط الشعثة. Watamtashit hanga mataa filatutti jee asheeysatu ta mataa faaggaadhaa jee. سبحان الله. Subhaanallah jee.